Egaa hordofaa kan jirtanii qophii dhangaatii daawwattoota keenyaa har'a qabiyyeen qophii dhangaa keenyaa ammoo keessuma yeroon isaa yeroo eebba barattootaatis waan ta'eef waan isaan irratti xiyyeeffate keessumaa bu'aa bara kana galma irratti yuunivarsiitii Rift Valley ga'ee guddaa qabaachuusaa kaampaasii isaa naqamteerraa barattuun tokko qabxii olaanaa akka biyyaatti galmeessisuu isinitti himnee jirra. Kanaaf asirratti xiyyeeffanneeti qophiilee kan isin biraan gahaa jirru barattoonni biroo ciccimoon kaampaasii biraarraa qabxii olaanaa fi illee jiru akkuma amma daawwattanii walitti deebine. Egaa muuziqaa dhagaa jirtu duuba sagalee keenyaatiyyuu qophii bashannanaa yuunivarsiitii Rift Valley qopheesse istaafota isaa yookaan hojjettoota isaatii fi nutis achuma waajjira isaanii keessatti dhaganuuti qophii kana isiniif dhiyeessaa jirru. Kanaaf muuziqaan duuba dhagaa jirtan kun muuziqaa sana jechuu kooti. Obsineet Gaarumaa gaama immoo ana biratti argamtii 99 harka 100 keessaa deebisuudhaan akka Itoophiyaatti tokkoffaa baate Obsineet jalqaba baga gammaddin siin jedha. Tole, baga wajjin gammanne. Mee akkamii maaltu itti dhagaa'ime yeroo qabxii olaanaa galmeessiste miira akkamii si keessatti uume? Miirota kana keessatti uumame waa'een beenina keessatti uumame baay'een gammadi. Ati miti qo'achaa turte mee waa'ee aadaa qo'annaa keenyatti mii fedhiin ati qabdu ture dur maal ture ijoollummaa kee yeroo barumsaaf gara sadarkaa lammaffaatti ol dabartu sababu dee yuunivarsiitiitti illee gaa akkati fayyaa baratte quba qabna garuu hawwiin ijoollummaa kee illee akkam ture? Tole, hawwiin ijoollummaa koo barnootuma fayyaa barachuudha. Ogummaa fayyaatiin tajaajiluu ture. Kanarraa kan ka'e baay'ee natti tola ture. Haalli qo'annaa koo barsiisonni koo baay'ee na barsiisu. Baay'ee na duukaa dadhabu turanii. Kanaafiyyuu anammoo yeroo manatti galu meetodii mataa kootti fayyadame barnoota yeroo baratamu callisanii hunda isaa baratan kana seef gochuu miti jechuudha. Meetodii itti fayyadamuun qabaachuu qaba namni dhuunfaa dhuunfaa isaatti. Anis meetodii mataa koo nan qaba. Kanaan baradhee dubbisee milkaa'e jechuudha. Yuunivarsiitii Rift Valley akkaataan itti galee obboleettiin koo ani irratti ishee irratti dhaladhee barnootuma neersinjii baratti turte na dursiti. Manuma barumsaa kanatti baratti Rift Valley Yuunivarsiitii kaampaasii naqamte irraa baratti turte. Kanaaf iyyuu maatiin koo ishee bira taa'anis wal dubbisiifne walitti agarsiifne isheen illee muuxannoodhaan dura jirti waan ta'eef barnoota kanarratti isheen illee akkanatti agarsiistu anis akka walitti himnuufi kanaaf maatiin koo fedha isaanii ta'e anis fedha koo ta'e mana barumsaa kana galee jechuudha. Malee yuunivarsiitii mootummaa galuu dandeessa ture? Mee akkamitti aadaan qo'annaa kee maal fakkaataa ture? Yuunivarsiitii Rift Valley keessatti haalli barnoonni itti kennamaa ture illee maal fakkaataa ture? Ati fakkeenyaaf fayyaa baratte meeshaan ga'aa jira, laaboraatooriin ga'aan jira yookiin immoo kutaan chaakallee chookooti? Mana barumsaa keenya keessatti mana barumsaa kaampaasii naqamteetti jechuudha. Diministireeshinii qabna, bakka shaakalaa qabna jechuudha. Barannee kaane bakka dhannee ilaallu qabna. Achitti akka kanaani akkasumas laabireerii qabna, intarneetii gaallee qabna, googil goonee waan tokko tokko waan haaraa arginu tokko buunee dubbisuuf illee haala mijataadha. Kanaafiyyuu mana barumsaa kanatti barachuun koo baay'ina milkeessiseera. Haala mijataa jira. Kanaafiyyuu haala kanaan milkaa'e jechuudha. Haalli dubbisuu kootii barachuu akkasitti milkaa'u kootii immoo bilbila koorra jira. Barnoonni koo hundumtuu sooftii koppii hundumtuu bilbila koorra jira. Bakka naqu taaksii keessa yoon ta'ellee mana baankii yoon fayyadamuu dhaqee ganaadha yoo ta'ellee akkasumas mana rifeensaa yoon deemellee taaksii jala taa'ellee nan fayyadamaa jechuudha. Barnoonni koo hundumtuuyyuu harka koorra jira, bilbila koorra jira. Yeroo firii argadde keessatti ani yeroo naan mijate keessatti baasee man dubbisaa jechuudha. Baasee man illee akka hiriyaa kootiitti wajjin haasaa jechuudha. Wajjin taphadhaa jechuudha barnoota koo wajjin. Akka kanatti walitti firoomnee walitti michoomnee milkaa'ina kanaan nagee jechuudha. Meegaa shamarran umurii keerra jira yeroo ammaa ismaartifoonii isaan qabatan yookaan bilbilli isaanii irra caalaas jechuu baadhu tiiktookii kana fa'aatti fayyadamu. Tiiktookii kana ilaalaa oolu. Ati immoo dookumentiin barnoota koo hunduu moobaayila koo irra jira. Moobaayila koo irraa addan bahu yeroo hundayyuu ani barnoota kootti dhiyoodhaa qo'annaatti dhiyoodhaa naan jechaa jirta. Ati waan akka tiiktookii kana yookaan sooshaal miidiyaa yookaan miidiyaalee hawaasaa hin fayyadamtu jechuudha moo giddumaan waa xiqqoo laaltee dhiyeetu baata? Ani isa kanarratti sooshaal miidiyaa irratti ani kanaan gara booddeen jiraa jechuudha. Baay'inaan hin fayyadamu. Yoo ta'e infoormeeshinii tokko tokko ilaaleen keessaa ba'a malee sooshaal miidiyaa irratti tiiktookii feesbuukii kanarratti yeroo koon dabarsu. Kanaafiyyuu ani yeroo baay'ee sooftii koppii makooti jechuudha. Kutaa bilbila koo keessaa kan itti firoomu
gara soft copy kootiiti jechuudha. Kanaaf iyyuu social media irratti baay'inaanii hin fayyadamu jechuudha. Yoon dubbise illee informeeshinii kan kennanii dudubbisaa jechuudha kan nafa fayyadanii jiru. Barnootaafis sammuu ofii dagaagsachuufis amala dubbisuu illee horachuudhaa fi yeroo baay'ee nan dubbisa bilbila koorraa malee. Amma kanatti tiktookii waan nama bohaarsu kanatti yeroo koo hin tursu jechuudha. Mee qormaata gaafa dhibba keessaa qoramtee 99 fidduu meetarii kanatu natti ulfaate gaaffii kanan dhabe jettee wanti ati ergasii shakkitu jira. Jiruma qormaata kana qoramtu qormaanni kun sitti ulfaateera moo siif salphaa ture? Qabxii amma kanaa eegdeetta gaafa qoramtu yookaan bu'aa amma kana? Dhugaa dubbachuuf taanaan qormaanni kun qormaatota akkuma barnoota fayyaatti iyyuu jechuudha. Nuun qormaata qabna eebbifamnee kaane dirree hojiitti bobba'uudhaaf qormaata qabna. Kanaaf iyyuu waggaa tokkoffaa kaane nuuni isa kana yaadaa dhumne isa kana dubbisaa dhumne qormaatumaaf qophaa dhumne jechuudha. Qormaata lammaffaan nu mudate malee sinuma iyyuu qormaataaf qophaa dhumne jechuudha akka muummee barnoota keenyaatti. Kanaaf iyyuu qormaati amma nu dhufe suni jechuudha kan barsiisota keenya wajjin irratti barachaa turre. Irratti dubbisaa turre, irratti mari'achaa turre, deebiinsaa kana ta'a kanan ta'u jennee irratti wal falmaa turredha. Qormaatota bara darbanii wajjin baay'eensa wal fakkaata jechuudha. Kanaaf iyyuu inni kun immoo kan barsiisota koo wajjin dubbisaan ture waan ta'eef, barachaan ture waan ta'eef anaan natti nulfaannee jechuudha. Isuma sanatti fafakkaate isuma dura dubbisaa turre jechuudha. Qormaatota baroota darbanii isuma natti fafakkaate haala kanaan hojjedhee jechuudha. Mee yuunivarsiitiin Rift Valley immoo barattoota kaampaasiiwwan afur irraa dhufanii yookaan immoo qormaata olaanaa deebii olaanaa deebisanii yookaan bu'aa olaanaa galmeessanii jiraniif birrii 1,100 badhaaseera. Asiif immoo kophaatti illee laaptooppii si badhaaseera. Kana malees immoo carraa hojii illee yoo barbaadan akka hojjechuu dandeessan invaayit sin godhe yookaan immoo sin affeereera. Maaltu sitti dhagahama meesiif? Dhugaa dubbachuuf taanaan gammachuu guddaan natti dhagahame. Qarshii nu badhaasaniiru akkasuma illee laaptooppii gara barnootaatti deemta waan ta'eef barnoota olaanutti deemta waan ta'eef jedhanii akkan ittiin baradhuu fi ammallee beekumsa koo kana akkan ittiin babal'ifadhuuf na badhaasaniiru. Inni kun immoo ittumaayyuu na onnechiise jechuudha. Miira koo dhugaa dubbachuuf baay'eema tokko natti tole jechuudha. Miirri koo maaliif anis akkan kaayyoo kootti cimuuf mul'ata kootti cimuuf na badhaasaniiru. Akkasuma ijoollee kaanillee badhaasaniiru. Inni kun baay'ee natti tole. Irratti immoo akkan uummata koo tajaajiluuf, uummata koo hojjedhu, uummata koo barsiisuuf carraa hojiillee naaf uumaniiru. Ani immoo carraa kanatti fayyadame uummata koo tajaajiluun barbaada, uummata koo hojjechuun barbaada. Carraa barnootaallee naaf kennaniiru. Isa kanas gama kanaanis barnoota koo guddifadhee kana caalmitti hojjechuuf, kana caalmitti uummata koo dhaabachuuf kutadhee keera jechuudha. Maal gorsitame barattoota akka kee akka isaan cimanii qo'ataniif akka isaan bu'aa gaarii galmeessaniif keessumaa shamarran? Barattoota akka koo yookiin shamarran akka koo kan hin gorsu yeroo nuuf kennametti barachuudha. Isa baranne kan ammoo isa barsiisonni keenya nutti dadhabanii nu barsiisan kan ammoo nummoo yeroo manatti gallullee meetodii mataa keenyaan akkuma sila dubbachuuf yaalee itti fayyadamuu qabna. Kanaafiyyuu tooftaa garaa garaatti finnee dubbisuu qabna. Barsiisaa keenya tuffachuu hin qabnu. Yeroo baay'ee barattoota gara kutaa gadiirra jiran mallattoon mul'atu badanii galufaa jira. Barsiisaa jalaan miliquu jira. Akka waan barsiisaa sana miidhanii, akka waan mana barumsaa sana miidhanii wanta akkas akkasii mul'ata. Inni kun gaarii miti. Maaliif yeroon kun hin darba? Kanaaf yeroo nuuf kennametti yeroo addunyaa barnootaa keessa irratti addunyaa barnootaa sana yaaduu qabna. Waa'ee masaa tattaafachuu qabna. Kanaaf iyyuu yeroo ofitti fayyadamuudha. Dubbisuudha immoo dirqami nurra jiru jalqabaaf dubbisuudha. Utuu hin dubbisiin uumaan hin nama milkeessu, utuu hin dadhabiin uumaan keenya nu milkeessu. Kanaaf iyyuu dirqamni barataarra jiru inni jalqabaaf inni ciman dubbisuudha. Kanaaf iyyuu dubbisuu immoo akkamitti dubbisuu danda'amasa jedhamuu fi amala dubbisuu horachuu qaba namni. Malee barnootuma qofaan dubbisaanii yeroo tokko tokko dhufaachuu danda'a. Maaliif jalqaba waan hundumaayyuu waan afaan ofii beekee dubbisu taanaan dubbisuu qaba. Waraqata mallee citee lafa jirullee yoo argee dubbise amala dubbisu horachiisa jechuudha. Kanaafiyyuu namni kamiyyuu dubbisuu qaba. Kitaabilee garaagaraa dubbisuu qaba. Kan barnoota ofii duwwaa miti. Gaafa waan garaagaraa dubbisu amala dubbisuu suni horateera waan ta'eefi
barnoota isaalle dubbisuu hin danda'a jechuudha. Barnoota isaa dubbisuuf illee ittiin cimu maaliif bareera amala kana amala dubbisuu qaba waan ta'eef. Kanaaf iyyuu dubbisuu qaba namni waan kamiyyuu dubbisuu qaba. Akkasuma itti firoomuu qaba jechuudha barnoota isaatti. Hiriyaa godhachuu qaba michuu ta'uu qabu barnoota isaanii daftara isaanii hojiin. Soft coffee garaagaraa isaanii wajjin walitti firoomuu qabu michuu ta'uu qabu wal jaallachuu qabu jedha. Hayyee barattuu obsin etgaarumaa nu wajjin turte keessummaa keenya taatee waan ergaa kan universitiif ulfaadhu siin jenna carraa barnootaa gaarii carraa hojii gaarii siif hawwina kanaa boodas bu'aa kanaa olii akka galmeessiftu abdii qabna. Galatooma anis maqaa kofii maqaa dhaabbata Rift Valley Yuunivarsiitiitiin isin hin galateeffadhaa guddaanaaf galatooma naaf jiraadha. Uummata koo uummata Oromoo baay'ee jaalladhuu fi keessaa dhalachuu kottillee qomoo kana ta'uu kottillee baay'ee ittiin boonu uummata koo uummata Oromoo gamoo kanaan galateeffachuun barbaada. Hundumtuu naaf jiraadha. Hunduma jaalladha. Galatooma jedha uummata koo uummata Oromoo bakka maratti jirtanii jedha. Ulfaadhaatis. Galatooma.